baane. Ati nama jaalatu qaba? Eh. Agaree bultanaatu shakkaa ture. Maal taate? Akka akka nama tana beeku nama jaalatu qabda ati. Eh? Nama jaalatu qabda. Akka nama godhaan jee bara. Namni harkaa Jechuun harkaa nama godha. urjii urjii tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e maali? Maal tasgabbaa'e fidee? Tasgabbaa'e. Maal naan jedhe? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urjiyyee baga rabbi si baase. Alhamdulillah. Akkam keessi dhiisanidha? Alas erganii fi sis baasanii jiranii mi? Eh. Sis bara uummata harkaa baasanii. Eh. San booda kalaas erganiif duniyaa binne isin si yaada. Jaanii gamdiisa. Ayuma rakkoon qabu. Alaa kulli haal baga rabbi si Akka baase. fedhallee ta'u mush harka namaatii osoo hidhallee jiraatte gaafa ni fi murtii si murteessan san fittetti numa baatamii innaarraa osoo hidhaa jiraattee hin baana. Namni jechuun harka namaa seenu numa ba'a. Akka fedhallee ta'u achitti Amma dubboonni meeta isaanii? alhamdulillah alaa kulli haal. Nurraa dhiisi. Isaan irraa dhiisni. Teenya dabarra. Harka ishee akkas qabbana. Qabbana gaa waqtii qabbana alarraan dhufaame ammas. Hayi. Bas sanumaaf. Anaaf jecha achi haatee dhufte tam. Duuba yoo kootu jennaan dhiiroo maali maaliif na yaame jeetuman deemaa dhufe. Baay'ee si jaaladha. Ana moo ana jaalatta? Ani si jaalachuun kiyya har'a osoo hin ta'in har'a ni eegallee na keessa bubbulee jira. Ara na baafachuuf jira. Ara na baafachuuf deemta. Har'a immoo akka itti onna hin beeku. Yeroo takka takka mujrimummaan sana irraa ni buute ta'e. Har'a santu narraa bu'e na keessa dhuftee akkasitti eegasiin gad lakkifamtee har'a immoo yaamee bakka dhugaa jirutti qaba. Anatti. Siin jee si yaame. Namni wal jaalachuun nama jira ammoo akka haala ammaan tana arra wal jaalatanitti boru wal Ayi na bira wanni akkasii jiru. Arra wal fuudhanii boru walii kan akkas faadhan hin feene malee wal jaalachuun jaalalti waan Ani yeroo takka takka qabiidha. yeroo takka takka akka wanni mujrimummaa takka na haate malee immoo yeroo san na obsu qabda. Yaani Sanii waliif achitti beekuu qabna nuti lachuutu erganiif sin jaaladha jettee atis na jaalatta anis sin jaaladha. Yoo ni figaa amma si jaalachuu kiyya ati tokko na jaalattu naaf himu jira malee as jaalachuun kiyya os boottee malee amma waa jaalatee illee hin qabu. Atummaa Ammoo immoo sin jaaladha jennaan aadii kun rakkoon qabu. oo wal fakkaattii wal barbaadde sheegaa. Ammoo waan sirraa waan namarraa jibbu maal siif himuu yoo hin danda'a. Sin jaalannaan jettee gamaa gamana lafa dooraa deemuu qofa hin feene Sin jaalala akka jetteen anaa waliin jaalala dhugaadhaan osoo kijibaan na wajjin deemne dhugaa jettu naaf himi akkana akkana. Dhugumaan. Waan nan jibburraa si fageessuu qabda. Tole rakkoon qabu garuu amma akkana sodaachifte. Ilaa si sodaachisuu miti anna osoo kun maaltu maa sodaatti? An kajuu anuma qofa moo nama wal jaalatu hundaatu kana. Akka Yeroo ati dhuftee amma akka itti seentu onni tiyya bel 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 na jetti. Maaliif garuu? Leesh. Hin beeku. Anaaf itti nama duraa wal jaalatu hin taane arraan tana jaalattee itti na yaamtee natti baafachuuf deemtaa bas yaanii. Ee waan yaada kaayadhee jiraame arra bakka jabaadhee dirqitti maal jee itti himuu qabaa anumaa jee hogga dhufte ana keessaa buute. Maal Agaree boqonnaa haasaa baay'isee beeka silaa. Kanaafi garuu sumatu gaa naa hubate na fakkaate yeroo kun laalu. Hayee haa jennu. Baay'ee bareedda. Yaa taa'e na faarsine booda na arrabsu deemta. Amma na faarsitee booda na arrabsu deemta. Taa'e. Laa. Ay maal taate anu? Jarjartee na faarsin ammoo yoo na faarses erga fi xiqqishoo anaa fi wajjin xiqqoochi deemne faa yoo ta'e malee. Inni silaa warri sirbaa bareedduu nyaara gaaddisaa jaanii akkasitti walii gad hafarsan sani ani nuun agarree unseen arge. Hayi dhugaa. Wallaahi nyaara keessaan baasuu hora. Gaaddisa dhugaa Nyaara sana isaan qabda. fuudhaa nyaara ni hin qabu akka nan silaa. Waltu gaafii kun oola. Hayi. Kan xiqqoo amma meeru jira malee dila seenti fa'a. Garuu ilmoon ta'e yoo si baate. Ayi bakka ilmoo geessee boodura. Wayiin harkaan tolfadha. Harkaan hin tolchu. Rabbi nu fida. Rabbi beekaa jedhe. Akkasii. Amma dhugumaan na jaalattamoo duba? Yaani dhugaan na jaalattee akkana jechuun jirtamoo? An dhiirammaan tanaa nama hin beektaa? Qoy jechuun hanga mana mana. Dhiirammaan tanaa hin amanu maaliif jennaan dhiirti ammaan tanaa afaan damma dibattee haasotti. Bas wanta akkasii fakkeessiti osoo niifi ammaan tana na jaalattee hin taane akka nama na jaalatu na fakkaatu yaani na fakkeessu jirta na Ani fakkaate. beektaa mul'isu hin baafadhu baay'isee. Nama baay'ee garuu sooshaal miidiyaa irraan jaalachaa ture. Ati. Isaan fagoo san ammayyuu na barbaadaa jiran. Qilleensa irraa maal naa godhan? Wanni takka. Wanni Maqaa waan namni irratti waan gartee hin dhaqqabne samii hin dhaqqabnetti olii tuttuun faayidaa hin qabu. Ooma si biraa wajjin jaalala eegalanii jireenya isa waliin eegalanii jireenya keenya keessatti gammachuu fi amma beeki jireenyi warra gaafa durii sanii uleedhaan wal bulchanii beekte. Amma immoo hin jiru. Gorsa Maaliif godhu jennaan yoo jaalatti jiraatte namni hojii jiraata yoo jaalatti hin jiraanne namni adduma ba'a namni jechuudha xaxawwaree jira namni afaanii Eega. walii gala malee kanaan walii galu mush kanaan walii Ani galu wanni namni. jibbu garuu mana keessatti wanni ani jaalala sirraa xiqqeessu ati mana keessatti uffata duraa kaattee daaba silaa mana keessa kaattee ana biratti babbareettee mul'achuu qabdu dhiistee gaafa yeroo ala gabboof deemtu uffattee deemtu sana Maali san eenyuuf boonta jaarsa keetiif boonta anaaf malee akka shareettis ani maal jalqaba maali bareedina keessa laalee si fuudheemi gaafa si eenyuuf jechuun abbaa manaa manaan qabaa innaarraa yoo ni fi karsa Eega. deebinellee abbaa manaa mana jira maaliin barbaade diddibadhee minaa minjee akkasitti ala deema. Huccuu gashee haattee gabbaatee waan bittee ol deebite maraattu fakkaatte mana keessatti immoo Hayi hayi Nuureleen ni dirqama jannata maraattu magaalaa. fakkaatu ogan gabboollee ogan Innaa gabboo jechuun si jira. laa innaa sanuu jechuun uuma fakkaatu namni Eh. dubbata. Yoo nifin gabbees waan bareeddu hin gabbee hoggaas bira jirus waan bareeddu Na. jechuudha malee yeroon gabboolee isheen gashee uffadhaa namni dheessa maraattu naan jaa. Na. Ajaa'ib ana jechuun Jaartiin maraattu na godhu deemta. Maancaa Namni maancaa jaartii dhageessiif hin himamu. Amma bakka jaartii sana hin geenye dhiisa kaanurraa. ah I love you. Amma dhugumaan na jaalatte amma hunda haasoo jirta. Dhugumaan jaalalaaf qabdee kijiba keeti. Ana mun wallaahi yoo nuti guyyaa lama sadii akkana haga nuti gartee torbaan takka akkana waliin deemnu malee sin amanu. Maaliif jennaan bas adeemsa namaa akka namni itti deemu jiru argutti hin jiraami. Arraan tana bara haalaa habiibii minaamin ni jiraami. Gaafiin isaan waliin gaafiin jaalata isaa waliin dhiyeessa waan biraa. Haasawni isaan waliin haasa waan Waan biraa. biraa. Boroo immoo tamaam arra Waan wal biraa. faarsanii boroo arrabni arraba arraba gartee mi faaruu san caaluun wal arrabsan. Arrammoo hin deemtu manuma kiyyaami. Haay maalis biraa godhaati dhiiraan dhalaadha. Ah yoomi kana si falmeen. Ne? Akka dhiira ta'uu kiyyan hin beeka. Ee waa saniif na yaamteemi waan na yaamteef san naaf himtee na geggeessuu qabda. Osoo silaalee sin quufin akka namatti deemuu ni taate. Haay osoo silaalee sin quufini haati haa guyyaa na fee jira Halkan guyyaa guyyaa. wayarra qofa. Suuraa tantee feesbuuka ishee irraa gabbifadhee halkan kana Ati feesbuuka kiyyaa maaltu siif himee? obsiga waan ofii ta'ee sitti hima. Feesbuuka irraa gabbisee yeroo rafuu deemu hunda ilaaleera. Haay. Ganama yeroo ka'u immoo iskiriina kiyyarraa qulfii yookaan bane sumaatu achirra jira. Haa folfa yaani fuularratti hidhattee iskiriina irratti. Bakka booda na aarsee hubannu kun adeemsa keessa na aarsee Maaltu si aarse? suuruma tanaan na aarse gaa. Suuraan tiyya moo? Eh. Si aarsi tiyya maal si godhe? Jirtuu jirtuu sana argachuun qabaadha yeroo hundi suuraa ammaa. Haasawaa qabda. Haasawaa maali? Hayi irraa dhugaadha wallaahi. Duuba baay'ee duuba na aarsite jechuun jirtaa of keessa dabartee. Na aarsite jechuun maaliif yeroo hunda deddeebi'eesuma onnee dhabarraa hin beeksisa. Hayi. Onnee qabaadhe dhufee hojii assalaamu alaikum siin jaame onnee dhabarraan suurota lallaalaa na hubadhu haatis. Si hubadhas booda haan katan duraan akka itti na jaalattu sin beekume. Si hubadhas booda. Jila areeda Maaliif inni sahala baastee jirta? yuukaa. Inni sahala jirta. Jaalalaan na qabee baranis. Nama irraa na qabdee wallaalee malee. Yaalatti na qabdee akkana lafa na argu jirti. Isin tuttuqin. Amma harka kana uwwisa gartaa kana tafe. Hayi maal ta'e? Amma Qabbanaa bar waqtiin qabbanaatis yoo ni fala gabbaatee ol deebitee akkanuma kiyyaa kana qabbanootta. tole. Amma alaa kulli haal ati firaankii taatee jirta. Firaankii maali? Nama jaaladhuun qabaane. Ati nama jaalatu qaba? Hayi agaree bultanaatu shakkaa ture. Maal taate? Akka akka nama tana beekuti shakkee dhugaa na jaalattamu kijibaa sin jechu jira. Maal taate biraankii garaa Piraankii maali? Piraankii maali? Rakkoon kun Bar bar kaameraan nu dura jira. Kaameraa shakkaltee piraankii piraankii naan jetta. Rakkoon jiru. Akka nama bara oguma duraas nu shakkeni. Dhiiraan maal tanaa hin amanan. Tasgabbaa'ee. Tasgabbaa'ee maaltu fidee? Ay urtii maal taate nama jaaladhuun qabaa rakkoo qaba. Piraankii halaas piraankii taate. Piraankii tamaarsa? Piraankii tamaan na dawwaltee na yaamtee waan biraa jettee kaameraa shakkalattee ammas waan biraa sutta. Maali piraankii? Namni waan akkanaa kanaan piraankii nama godha? Nama jaaladhuun qabaa. Namni waan akkanaa kanaan piraankii nama godha? Namni waan akkanaa kanaan piraankii nama godha? Maali waan akkam godhare? Waan akkanaa kanaan piraankii nama godha hin jee bara. Namni waan akkanaa kanaan piraankii Ay nama godha? urjii ma urjii tasgabbaa'e Tasgabbaa'ee maali? Maal tasgabbaa'ee fidee? Tasgabbaa'ee. Maal naan jette? Piraankii Maal naan ta'uu jette dhugaan na jaallattu moo maaliif hin jennaan? Ee dhugaan si jaalladha. Maaliif hin dawwalee si yaame? Tayyib Laa. Namni waan akkanaa kanaan piraankii nama Nama godha. godha, yee, Namni waan akkanaa kanaan piraankii nama godha. An piraankii kanaa hin beeku. Piraankii namni waan hin taane nan jedhu. Waan hin taane namni taphatu. Leesh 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 sin jaalladha jettee waan biraan waan biraatiin piraankii nan gootu. Jechuun jaalalli. Waan akkana kanaan piraankii nan godha namni. An akkatti ni jaalatu maal hin beekaa? Maal hin beekaa? Piraanki jeetiin godhe piraanki jeetii yaamni jirullee tasgabbaa'e. Tasgabbaaf jinni hin beeku. Ana wajjin haasawuu hin qabdu. Noon hin haasa'in. Kalaas gattaa'i. Sirraan deema mana keetiiti na dhiisi. Na dhiisi anaa anaa feeti haasoo wajjin hin qabu. Edaa kana Akka- yaamtee bati sin jaaladhaa jettee haga namni tana hunda haasoo jirta. Akkana aartiti. Akka nama tana beekutti dhugaa na jaalta dhugaa na jaalta jee deddeebi'e. Tamaam. Piraanki na goota. Ana piraanki goota. Kalaas hin beeku. Kalaas na Urjii, dhiisi. urjii. Na dhiisi. Na dhiisi mana keetiin deema. Obs, obs, obs. Goriin jeeban na dura. Ah, obs. Sa maal taate? Gattaa, obs, please, please, Maal? please, calm down, calm down. Tasgabbaa'e, gattaa, tasgabbaa'e. Hai. Qoy maal maal akkatti haaruun? Aaruu miti. Aaruu miti maal naan jetteeti? Tilifoona irra dawwalteetiin tamaam. Kana miina irra dawwalee bakka biraatti haajaa fartiitiif na eegu jiru. Ani ati naa dawwaltee si amanee jechuu. Tamaam jee bakka akka ati na yaamtetti mana keetti dhufe mii. Urjii, please, urjii tasgabbaa jechuun biraangi dha wanni kun biraangi ta'e mi khalaas biraangi dha. Piraankii namni waan akkanaatti piraankii nama godhu bara. An jechuun Wanni biraa dhabamteeti wanni piraankii itti namaan godhan. Jaalalaan taphachuu eegalte. Jaalalaan taphachuu eegalte. Jaalalaan jechuun ana dura maalitti hin beeku duuba akka ati duraan na jaalattu maaliin beekan? Na jaalattu ati naan jettee tamaam ana keessaa dubbatee jeetti nan sitti ol hin baafanne malee jechuu yaada gara kiyyaa siif ibsu deema. Kan ati deebitee piraank naan jetta ana wajjin waan biraa haasotta. Wallaahi dhiifama wallaahi haati Dhiif- Dhiifama la dhiifama naan hin jin sin beeku dhiifama naan hin jin dhiifamni maali? Laa na beekta. Dhiifama maaltu fide osoo? Reediidha na beekta. Dhiifama maaltu fide kalaas si wajjin haasoo hin qabu si wajjin haasoo hin qabu boo obboleessa kiyya maal taate anaaf ta'e obboleeyyan rabbi duraanis kalaas nan beeku sin beeku. Urjii. San dura ta'e nan tuqin kalaas harkaan hin qabatin kalaas harkaan hin qabatin Tasgabbaa'e tasgabbaa'e bilis tasgabbaa'e urjii. harkaan hin qabatin gattaa'e gattaa'e na wajjin nan jamin na wajjin nan jamin Urjii biraan haay. Piraankidha piraankii tanaan nama godha piraankii namni tanaan nama godha waan biraatiin na gootee jechuu waan biraatiin na gootu tanaan nama piraankii nama godha. Urjii piraankii namni duraanuu wal godha. Ay tan teetun maal fadda taate namarraa? Teetun maal urjii tasgabbaa'e malee maal taate? Hay piraankii jechuun duraan jirtiimi namni duraan piraankii wal godha waan ta'eef anis illee woomana dhufee woomana dhagaame. Kaameraa shakkalta kaameraa maa shakkalta Kaameraan jechuun kaameraa maa shakkalta dhiisteeni tamaam na yaamtee san booda anumarratti akkas jettee amma akka waa'ee ammaan tana haasotte kana hunda haasottee piraank naan jettu kaamera bar waan kaameratti san hin qaanfattuuni. Ati garuu dhiifama wallaahi hojii dhiifama. Amma nama jaalattu qabda ati Eh? nama jaalattu qabda Jechuun ayaan nama jaaladhu hin qaba. duuba kana kan nama jaalattu qabdu maaliif sin jaaladha naan jetta Urjii akka ati na maaliif sin jaaladha naan jetta Akka kan nama jaalattu qabdu. akka ati duraan na jaalachaa jirtu maaliin hin beekaa? Maaliin hin Osoon beekaa? akkas beekee biraan sun godhu. Duraanis saa'ibban kan kee jechuun ijoolleen na bira hoggaanii fi qamoo dhufanii fi kanaaf suuraan ittiin harkachi keessatti tamaam mucaan kun saahiba keenya naam jaalit dubbatanii an duraanu suuraan itti harkaa ture tamaam duraanu sirraa qabame ammoo ati deebitee na yaamtee hoggani an dhufu gaafii jaalala naaf dhiyeessite tamaam ati sin jaalala jennaan ana keessa dubbatte anaa waa'ee anis jechuu yaada kee siif ibsu deemu deebitee piraank naan jetta. Wallaahi billaahi dhiifama wallaahi. Dhiifama hin beeku. Wallaahi Dhiifama hin beeku. Wallaahi. Ani dhiifama hin beeku. Akka hin Kalaas, seene please. dhiifama hin Please, beeku. akka hin seene. Dhiifama naa godhu wallaahi dhiifama naa godhu. Urjii urjii please. Urjii Kalaas dhiifama aadi rakkoo hin qabu. Ammoo arra booda waan akkanaa kan natti hin deebina. hin deebi'a. Waan akkanaa kan arra booda natti hin deebin. Hayyee hayyee.